Yeroo hunda akkamitti inni jimaa qabnu irratti yoo hojii uummanne jireenya akkatti qaalii kana. Qarshiin giddu jimaa miti. Nyaata Yoo qaalii ta'e yaa hojii argannee moo? Haturra garuu. Waa dalagoo Ishee namaa sirrii dalaguu cala. Dalagaa gochuu qaba. Hojii argannee silaa callifnamee nu aayidaa kee kana nu himne. Ni goone. Ha? Amma fakkeenyaaf waan akka kiliinika kan ribannaa kiliinika ilkeedhaan gabaatti godhaa buqqaasee fiinsaan jedhamu kun buqqaasaa wajjin Ilkee namoo. Ilkee as baatee akkam goona? Kanaaf jedhaa booksiin deebisa. Dhoynee moo? Maaliif guuttanii tapha robbaramte? Tapha robbaramte simmintoon kun. Udaan hin gurguru maal goona? Udaan hin gurguru maal goona? Waan biraa laali uumi jira. Waan silaa mooyaa yookaan Dandeettii dandeettii nu gaafa. Akka ta'u irra bara hojii immoo gaariidha. Isaan sobuu qabna. Xiqqisoo isaan irra bayyanoota qabna. Isaan sobne. Akkamitti sobname? Akka sobne. Warroota kuma jimaa akka fixe kan. Ispoortii jaleessine silaa ispoortii jaleessinanii ispoortii illee taa'e jala sanii. Isaanii galme isaanii fedhan isaanis. Sifa yeroo ammaa Galmeessanii qarshii irraa guurree ispoortii jaleessine. Hin danda'aadha. Kamtu danda'e? Haya. Garuu isin baratan ijoollee xiqqoo isaa. Garuu ati qaamni qabdaani nama akka keetii kana ni barata. Ni galmeessa. Huccuu hin qabnu. Ha? Huccuu jalaa qabnuu fi qabnaan rakkoo qaba. Garuu ijoolleen dardarri hundi nuuf jee ni galmaa. Ni galmaan waan nu jaalataniif ni galmaanii aboo yaada bareedaa nuuf. Maal isa jedhan ammaan tana ijoollee karaa jirtu qabne ittiin ni yaada kana yoo isaan ammaan qarshii irraa guurree arrumaa akka shaakala hin nu garsiisa. Khayre. Maanta Tokkollee jira akkam karaa kanarra. Dhala wayii ni dhala. Silaa isaa argalellee gaariidhaa miti. Karaa isa wajji dhalaan bara dhiira barcaa fi akka isaa wajji isaan wajji qamaan feetu malee yoo ispoortii dhufe isaa isaan wajji qama hin qabu. Kanaaf hin kadhan hin deeggara dhiiruma qofa ni Yeroo barbaanna. dhiiruma barbaada. Ni ilaalla gahu. Yoo qarqarummaa waan hin dalagan seeraan hin dalagan tokko Qarshii wayyaa arganna. kuma takka irraa argamu baay'ee itti manni. Gaggaabaa akka fayyaatti ijoolluma dhiiraa kana. Aybat, mee kottaa irra oduu haaraa isinii qabnaa. Kottaa kottaa mee gora. Qabna duba haaraati. Kottaa haaraa isinii horkisuu jira keessa kottaa isaa isin himna. Kottaa waan jiru sitti himna. Kottu. Namtanii qaba. Walitti. Maali? Walitti. Meeqa tajaajila? 800 qaba. Dhibba guyyaa tokkotti qarshii dhibbaan tajaajila. Maal isinii godhe? Danda'amne boo aadaa biyya tanaati beekta ammas. Maal goone jetteeti? Kan boonu duuba. Namni jimaa dabe hin jetta. Guyyaadhaa 100 baaftan. Dhibbaa miti dhibba olitti baafta. Jiruu akka qaalifitan ammoo. Namni 100 baasa dhibba olitti baafta. Maa qabbani? Namaan naas jedhu namaa gaarii adda jira. Isinumaa qamoo kana nu rifachiisa. Anaaf gaarii addani. Isin moo? Moo ajaa'iba moo ajaa'iba. Yoo dhaqama isaan isaa 7 sa'aatii takkaa 12. Inni maal goone? Mana shaan hin barannu. Himaan dallu dachii dhootinoo dhunu. Mee maal goone? Dalagaan kun amii daftara qabdanne. Amma laal shaniif si dhaabbanne haayuu. Hojiilee haalaan jechi dhibba baasanii 90 bisha kaaftaniiti qarshii 10 guyyatti. Waa gamti kaati baay'ee qarshii 300. Kaafadha. Amma mucaa kana gartanii laal daa qaama isaa laal. Gartee ispoortanyaadha. Ispoortii isin daleessina. Isin bashannansiisa. Loluchuutu Nu yeree. isin daleessina. Guyyatti dhibba baasanii yoo guyyaa bakka wanta dhabdan Maal? Ispoortiidha. Maali? Ispoortiin. Sirbaaritu daadha keessa jira. Kanaaf qarshii 300 baay'ee kaafadha. Maanguddaa miti. Guyyaa kana guutuutti taatee teessan bitti qaama akkanaa baatee namni isin sodaata. Dargaggoonni amma maal isin hin jaa kun gartee gisee isin ispoortii dargaggoonni akka keenya kana qaama baatee namni isin sodaata. Kana godhataa bira deemtan. Wanni jaalallee keessan laalu hedduu jiraa. Inni jiree. Isa sanfaa irraa boksiidhaan isaa dhiyatte. Gartee Garuu akkas hin jenne itaa harka kun ispoortiidhaaf. akkana deeme. Waan taane. Akkanatti kunoo. Kun faana wayyaadha akka isaatii miti. Adabes ni diriirsinaati. Galmeessi. Galmeessi galmaa seenati. Waan garii yoo ta'e galmeessi. Garuu akka gaafattuu sanitti natti taphatin. Boottaan taphatee. Seenaa arumarraa Kana eegaltanii. dura natti taphattee jirti. Boottaa boottaan seenaa. Arumarraa eegaltanii. Saboo waa nyaattan isa? Maal tokkotti qallisee jimaa kana? Bara nama baay'ee waa nyaatti fakkaata. Nyaata siif haa hojjetu. Akka isin siif qaama baastan kan agartan kan akka nama jedhanii jaalalli isin jalatti namni ilaalee isin tokko jiran. Itti qaama baastee akka itti namni Akki goone ispoortiidha. Ispoortii jala jimaa kan keessatti yoo ta'u qarqashuu kana amma jimaa kana qarshii dhibba baastan. Akkan isiniin jee jettan. Akkan an joo qofa jettan ishii. Waan biraan sirriin alaaladha. Sirriin alaadha waan an joo qofa jettan. Qoqqoodanii? Qoqqoodanii? Hai. Hai. Akkanaan miti kanan jee. Akkanaan miti kanan jee. Ijoolleen biraatti. Ijoolleen biraatti. Oh, no, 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 no. Saboo kana dhaggeeffadhaa. Saboo kana dhaggeeffadhaa. Bari isin barsiisuu eegalle. Bari isin barsiisuu eegalle. Wayyaa Rabbii. Wayyaa Rabbii. No, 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 no. Ijoolleen maal barsiisu? Ijoolleen maal barsiisu? Afaan isin barsiisuu deemu. Afaan isin barsiisuu deemu. Maaltu nan deema? No, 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 no. Jireenya inni akkamitti yaa asitti dhawante jira. Dhawachuu malee ijoolleen na dhifte yaa. Wanti qondoon sun Ingiliz kaamil wanti qondoon sun. Waan meeshaa hin jedhu. Isumaan dabee bara. Keessumaa namni gabaabaa sammuu qaba jaa. Waa'ee ijoollee manaa keessa. Boruutti deemna. Boruutti deemna. Lakkisi jettaan.